Surprise kanarraa maaltu si dhaga'ame? Waan si dhaga'ame nuuf si dandeessaa? Baga guyyaa irraatiin isin ga'e. Duraan dursee, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya qaqqaaliiwwan hundi keessanii bakka jirtanitti. Guyyaa irraa kana garuu maal jee akkaan immoo, akkam jee akkaan immoo sun beeku. Maaliif waan inni ofirraan eegne, wallahi dhugumatti, dhuguma rabbiitti, waan inni ofirraan eegne, waan inni ofirraa quban qabne, akkaan inni itti dhufee fi akkana irratti waan gosa waan adda addaati. Garuu akkasuma ta'ee garuu hedduu takka nin gammadaa nin gaddaa waliifuu wallaale. Dura akkaan dura dhufe, dhugaa immoo bareeda, akkaan dura dhufe nin gadda. Waan biraan na qunname, haasofni natti himamee fi wanni namni dhagee dhufe waan biraati. Ni rifadhe qamalee. Namni gaa bikka tiyya waan kana tahee arkeetu beeka malee afaan isin jechuu kiyyaaf amanuu dhabuu dandeessanii. Garuu waan kana eegaan itti seene booda amanuun illee dadhabe. Ammas tiyyuma tanaa deebi'ee amanuun dadhabe. Ammas anaaf ta'ee wanni kuni amanuun dadhabe. Karaa duraa waan biraatiif amanuu dadhabe, deebi'een tiyyaaf amanuu dadhabe ammas. Wallahi waan biraan jiru, obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan gaariiwwan Munaa Kabiir, Turinaa, akkasuma abbaa mana isii, Leelloo teenya, Aalii fi ollaa isii hundee isaaniitti wajjinuu, saahiboota kiyya hunda, ammee Saalaa, hundi keessanuu ni jirtanii. Hedduu takkaan isin jaaladha, hedduu takkaan isin kabajaa, bakka guddaan isin qaba. Naaf jiraadhaa, umrii naa dheeradhaa, bikka namaatii miti, bikka namni itti kufee olitti naaf, bikka namni itti kufee kaa umrii naa dheeradhaa. Rabbi umrii waliin nu haa dheeressu. Nama galata keessan deebisu rabbi naa godhan illee. Galatooma. Haadha manaa. Kalaas ayyee. Irraa guunne haadha manaa faraan keenya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eegaan isiniin jee booda, obboleeyyan kiyya gaggaarii fi qaaliiwwan. Obboleessa keenya akka inni hin beeknetti agartee surprise isa goona jennee karaa biraatiin isa yaamne. Eeggaa sanis amanuu dadhabeeti eega dhufe karuma isaa kanaa amanuun itti jabaatte. Garuu eega qubeelee maqaa isaa fa'aa harkee yoo amane hin beeknu malee akka malee isa beeknu. Ammallee waan ajaa'ibaa, qubee arguun na nama waan ajaa'ibaa. Yeroo dura rifadhe, yeroo Turiinaan dhaabbadhu jettee ana na gabbaaftee, eegaa na dhaabbadhe, isiin na dura buuftee ana itti raansite. Hayi Turiilee siin jeen laa dhaabbadhu jette. Hayyee, yeroo kana maali dubbiin akkuma jeetumaan hayyee jee dhaabbadhe oliin seene. Ol seenu irratti ammas amriin, hayi, wanni kun ganaadha jaanii, akkamitti wanni kun hundinuu ta'e? Niin seene, niin arga qubee. Gartee amma dubbiin dubbii biraati gizeen jee xiqqishoo dhaabbadhee, achi boodaan gizee yaadu qubee tiyya qofaan arga taraa dura. Lamman amanuun dadhabe, qubeen tiyya qubee fakkaattu, namni dhiiroo jecha jaan saniitu qubee tiyyanaan wal fakkaataa jeetiin yaadii ture. Deebi'een qubee ishee argee amma namanee jechuudha. Maaliif hin namanne san dura dhufu? Wallahi dhugaa dubbachuudhaaf hin namanne. Qubee Samiiraa yookaan essi eegaan arge boodaan amanne. Maaliif waan ajaa'ibaati har'aan kana mudannoo takkaa umrii tiyya keessa na mudatin yookaan ani qunnameen beekneen na qunname. Wallahi waan biraan jiru gaa'e. Akkuma na gammachuudhaan na gammachiisuudhaaf karaa dheeraa kana yookaan waan hedduu kana godhanitti, tatanaan olii inshallah, tatanaa olii keessa rabbi wal barsiise. Nama galata walii irraanfatuu miti, nama obbolummaa fi asii miti. Abba 77tti illee jabeeffatu rabbi nu haa godhu. Galatooma, obboleeyyan kiyya qaalii, umriin adeemaa isinin jaaladhaa. Galatoomii, galatoomii, atillee galatoomii. Akkasumatti obboleettii teenya Munaallee agartee isii dubbisuu barbaanna. Mee maaltu asirratti dhagahame? Hagam takka gammadde? Obboleessa kee gammachiisuuf jecha jireenya kana tattaafatte. Bina kana yaalii gootee jirte, obboleessa kee gammachiisuuf jecha. Eega isa surprise goote booda gammachuu akkamii si dhagahame, yookaan gaddaa akkamii si dhagahame, yookaan mudannoo akkam keessa seentee miira keetiin jenneeti gaafii sirraa qabna. Mee waan nu deebifte sumarraa. Okay, gaafiin keessan bareeddudha ture. Ani Faraan jechuun akka obboleessaatti ilaalu ture. Garuu inni naaf obboleessaa miti, naaf abbaadha. Gaafaan silaa waa hedduu keessa dabre, akka abbaa, akka obboleessaatti na qabna dabarte. Arra silaa carraan na godhe malee kuni waan inni waa godheef natti hin fakkaatu. Kana caalaan dabalee godhuu barbaada. Ammaas illee if duuba ganaadha jeen abdii qaba. Inshallah gammachuun isaan naa gammannaan ani gammachuun qaba. Isinilleen Waziir Ali, atilleen obboleessa kiyyaa kana godhu deema jennaan abshir maa jettee na cinaa dhaabbachuu hedduu galatooma, ulfaadhaan isin jaaga, waan biraan qaba. Galatoomaa, galatoomaa. Namni bira namni yaada qaba. Saalaa. Duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga guyyaa kanatti isin keessatti argamtanii isin jaa. Duraan dursee wallahi obboleettii deemunaa hedduu takkaan dinqisiifadhe anu waan inni yaadin na mudate xiyyaafuu waa faraan dhiisi. Wallahi maaliif jechuun anatti illee dawwalii fi inni kan hojii illee surprise ta'e qabda. Bakka maal naan jaan faraan dawwalii borumee kottu wal harkuu feenaa kan namni naan jaane ture natti himne maali giseen jee gaafa natti mudatanii sanirraa kan ka'e khalaas itti himin naan jaan waan takka illee itti himne waliin dhufne khalaas deebine. Zeeruun waanuma ajaa'iba wal seenne waa hin eegin seenne inshallah. Sanumaafuu obboleessa keenya waziira dhiqis kanarratti kataabee hunda guddaa galatoomis hin jaa wallahi. Asirratti illee dhiifama ni irraanfadhe. Asirratti illee namni dhugaadha akkaan obboleettii yommuu natti aansee galatoomfachuudhaaf yookaan bakka obboleettii tiyyaatti obboleettii cinaa dhaabbatee haala kana hunda qopheessee waziir keenya obboleessa kiyyaa obbo abbaa kiyyaas waa hunda kiyyaa wallahi hedduu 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 takkaan waziir keenya galatoomii. Bika guddaa siif qaba, kabajaan siif qaba, jaalaan siif qaba. Tanaa ol inshallah warra tanaa keessa tanaa miti tanaa olii keessa waliin dabaroo rabbi nu godhuun siin jaa. Hundaafuu guddaa galatoomis hin jaa kanuma khalaas. Galatooma galatooma isin inshallah. Umayri rabbi fayyaa itti haa ta'u. Waa hunda caalaa walaloo isaa walaloo Umayri nu qopheesse sababa dalagaa nurraa hafe. Umayri keenya galatoomii ulfaadhu jenna. Yaada an amma gara leellee kun achi deebi'u deema. Leellee kottu kottu gamana gamana hin finne hin finne siin nu hafe. Waan kana mariin goone ana si nunaadha mariin goone. Tamam. Waa tureenaa jiru. Hangi dhageenye ni hin daree. Warahmatullahi wabarakatuh siin jira. Wanni kun hundi haa godhameef obboleessa keenya faraan gammachiisuu fi akkasuma inni gammannaan isaaf samiiraan teenyaas nuti hedduu gammannee jirra. Galatoonni siin taa'amnaa teenyaatis umrii si haa dheeressu. Nuuf jiraadhu waggaa 100 siin ja'a. Waggaa miliyoona moo 100 miliyoona si haa jiraachisu nu keessa si haa dhiisu. Akkasuma warreen qophii kana nu wajjin qooddatalleen umrii nuuf dheeradhaa. Nu wajjin jiraadhaa. Waliillee waliin jiraannaa. Walumaanuu nagaan nu tura. Akkasumatti itti aansuudhaan agartuun obboleettii biyya xiqqasoo taniin akka abbaa ta'uuf agartuun turiinaa teenyaan garana dhiyeessee dubbisuu barbaada yaada kanarratti. Daa'ima ammayyee dhiisatanii dhiisanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota jira jirtu simachaa baga jiraattan arraan tana ani iyyuu akkaan jee himuu hin qabu jechuudha. Maaliif namni obboleessa hin gammachiisne namaa miti jechuudha. Sanumaaf obboleessa kiyyaa fi jaartii isaatillee haala kanaan gammachiisne isaanillee warra wajjin turu, warra wajjin horu, warra wajjin arrii filatu rabbiin waa godhu jira. Ani kiyyaafuu hin irraanfadhee kutaa akka dhiifama naaf godhaadha. Gammachuu keessaa uumamaan dubbadhu fi waan hin dhiisne wallaalee obboleettii tiyya taakkaan jaalatamtu taakkaan kabajamtu aaddee Munaa Kadir hedduu takka naaf galatoomi umrii naaf dheeradhu naaf jiraadhu hin jaani ichumaanillee leelloo abdii obboleettii isiinillee naaf haa galatoomtu taakka kumaa ta warqii caaltu. Haala kanaan akkaan jiru isin ilaaltanii na agartan itti boodaalee waziir Ali abbaa kiyya obboleessa kiyya waa hunda kiyyaa jechuudha inni sanumaa innilleen hedduu hedduu takka nu wajjin taabamee ture nuuf haa galatoomu umrii nuuf haa dheeressu warri jirtan hundi nuuf galatoomaan. Amma inni dubbachuu deemanii beekani abbaa mana kiyyaa kabajamaa jaalatamaa kaameramaan ni beektan isaan asitti deessu deemanaan deessaa isaa Ibrahim Ahmad abbaa mana kiyyaa kaan akka nuuf dhiyaattu yaada qabdu akka nuuf dabarsitu afeerree jira. Egaa daawwattoota keenya wallahi akkuma beektanitti har'a qophiin bareeduudha jeetu yaadee akkasumatti ammallee gammannee jirra jeetu yaadee obboleessa keenya Farhaan gammachiifnee jirra. Hedduu hedduu nuuf gammadanii jiranii jeetu abdii irraa qaba. Egaa akkuma isaan hin beeknetti jechuudha ammallee ganaadha guyyaan ganaa hafee inshaallah waan kanarra caaltu ganaadha nuuf haftee inshaallah guyyaa sana rabbi nu haa ga'u. Egaa Farhaanii fi akkasumatti Amiiraallee. Rabbiin umrii nuuf haa dheeressuun isiniin jaa. Inshaallah, wallahi ganaadha. Ammallee hundi keessanuu hedduu galatoomaan isiniin jaa. Akka Waziir Munaa Kadiir, hundi keessanuu, Leelloo, hundi galatoomaan isiniin jaa. Wallahi warri nu cinaa dhaabbatan hundinuu eegaa Kanumaan خلاص fixadheetiin jira. Hedduu ulfaadhaan isiniin jaa hundi keessanuu. Wanni isinii dhaamuu barbaadu, wallahi hedduu umrii nuuf dheeradhaa, hedduu nu jiraadhaan isiniin jaa. Waggaa 1000 caalaa nu jiraadhaa. Warreen akka abbaatti, warreen akka haadhaatti nu cinaa jirtanis hedduu ulfaadhaan isiniin jaa. Wallahi umrii isin haa dheeressu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashama harka fuunee, kabajamtootaa fi daawwattoota keenya bakka jirtanitti salaamtaan teenya mara isin haala qabdu isin jenna. Akkuma namni asirra galatoonfachuu dhufee, munaa keenya qaalii jaalatamtuu namaa asitti sagantaa tun hundinuu dhiyeessitee, abbaleetii keenyaa fi abbaleessa keenya asitti nu gammachiifte saniin galatoonfachuu dhufe. Itti aansee nama walaloo sana qopheesse, Numeeri Ahmad Sheekhaa, isaanis galatoonfachuun dhufe, nuuf haa galatoomuu isiniin jenna. Kan asirrattis waan hin yaadan qalmaan dhiyeeffachuu dhufe fixadheetiin jira. Hanqa sagantaan tun dhumtutti turtii gaarii nu hojjetura isiniin jira.